Amma 100,000 torban darbee masgiida garaa garaatiif 100,000 masgiida Arsiiti kan baalee ganda hin beektu mucaan yaaboo mucaan natti baate maal jettu sheeka baalee. Wallahi qobaatti du'aa hinaa kadhattuuf. Mussinnaan hojjedha 100,000 baqaa rikardii cabsite. Oliin naa deemi yaa Rabbi oliin naa deemi yaa Rabbi namuu haa milkaa'u yaa Rabbi ati na gammachiisi warra 50,000 kennellee warra 100,000 kennellee asmaa'aadhaan qabii Rabbii kiyya'u waan asmaa'aa bintu meeysii kennite yaa Rabbi ati naa kenniif dubartii kalee seenaa dalayde jaarsa nama hin qaayisine ka nama hin daarsine barbaada jette Rabbii kiyya'u jaarsa iimaana qabu yaa Rabbi itti naa qabi yaa Rabbi yaa Allah lammii teenna bira dhaabataa Ustaaz jirti yaa Allahu ayyee. Ustaaz aan jecha lama kan asmaarra naa buusaadha malee kan jaraa shiichin talaatti isinitti hima kan jara kaanii naa dhiisaa. Qobaatti isinitti himuuf maqaa jaraa waamiyan. Asmaadhumaan jecha lama qofa naa jedha. Na لا dhagaa إله jiranii? إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم يا ربي سقافني ربي كيو Mee bismillaahi waan asma'aan yaa rabbi naa dubbadhu yaa rabbi yaa Allah waan isiin yaadde olitti yaa rabbi ati naa ta'if waan isiin hiixattee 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 itti ga'uu dadhabde mara isiitu yaa rabbi ati naa taasisi du'aayii har'aa tana naa qeebalamte argadhe jettee sillee kam gammachiiftee nu martuu gammadu yaa rabbi ati nu fedhi yaa rabbi yaa Allah guyyaan har'aa guyyaa khamiisaati yaa Allahu galmeen gartee subhaanallahi rahmaaniin bira dhayxu Rabbii kiyoo galmee asmaa milkii ulfinna kabaja sharafa gatii Rabbii kiyoo yaa Rabbi ati naa kenniif yaa Rabbi yaa Allah Allahu yaa Akbar. Rabbii kiyoo Allahu duniyaa Akbar. isiidha ka akka gartee Khadiijaadha yaa Rabbi ati naa taasisi durummaa booda isiin deegan qabne yaa Rabbi itti naa kenni yaa Rabbii kiyoo intala kalee kutattee murattee seenaa dalayde waggaa 1440 dura ka akka gartee Sumayyaa fa'a ka akka Asmaa fa'a ka akka Aayishaa fa'a Masha Allah Rabbii kiyya hoo waan jara sanii kennite yaa Rabbi ati naa kenniif si gaafadhe yaa Rabbi ati na jalaa waadhu miseejii sitti ergataa jira Allahu yaa Akbar. Allahu yaa Rabbii kiyya Sheeka waan Baalee. Asmaa yaa Rabbi ati naa dubbadhu isii kuma sod Sheeka Baalee ayyee Allahumma salli Allahumma salli Allahumma salli Sheeka Baalee asma afaan biqoonatti hin mufatin bareedduu koo yaa beekaatani Sheeka Baalee Sheeka Baaleeni ganaa waa danuu dhaga'u isaan asma nagaama Ashi al tokko isinitti muufan deema na dhaggeeffadha ofiin boontuun dubbisee sabbee dubbisee gaa ofiin boontuu Ofiin boontuu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee ofiin boontuu maal jetta maatii keenya kanaan? Dursa isaanii fi Rabbiin sabriif sabaata haa kennu isa immoo Rabbiin jannataan nuuf haa gammachiisu maaliif hunduyyuu nama karaa san deeme qabna anis obboleessan karaa sanitti qaba. Rabbiin maatii kanaaf sabrii haa kennu. Wala hedduu takka namatti dhaga'ama. Namni maatii harka qalleessa irraa dhalate ni beeka. Innaa kanaaf anillee 50,000 hin kenna. 50,000 bir ofiin boontu maqaan kee sirrii eessa? Ofiin Maqaan kiyya boontu. sirrii Rooma. Maqaan kiyya sirrii Rooma. Rooma Muktaar. Rahma eessa baay'ee? Innaa asirraa Arsii Nasibaa. Qarshii 50,000 Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Na Allahu Akbar. asumaanillee wanti inni yadhee fi abbaa ganda akiraatii qaba abbaa kiyyaafillee asumaan du'aa naa godha. Abbaan koo Hedduu kun namatti rabbi jiru. Hayyee eeyyuwa. Isaan laalee abbuma koo hayyee. natti fakkaatanii. Du'aayi naa godhaa fi asumaanii. Jecha siif hin qabu bareedduu koo naaf jiraadhu. Al tokko sarpiraayizii wayiin isinitti mee deebi'a yaa jamaa. Mee Fooloo naa godhaanii qarshii 50,000 jette inni gorra'ame obboleessa kooti harka qalleeyyii irraa namoonni dhalatan hunda keenya abbaa koo naaf fakkaatanii birri 50,000 damoosa sii ji'a tokkoo gadhiifte jechuudha. Fiqirii na dhaggeeffadhu gastii deebisii ka'iitii erga ergadhu gastii deebisii ka'ii ergadhu gastii deebisii ka'ii ergadhu ofirra deebistee kaatee ergatta jechuudha manni kee piraayiveetii waan deebisii galchuu hin danda'u. Eshi. Yookiin akkaawuntii nama biraatiin kottu yookiin gastii deebistee kaatee ergatte jechuudha. Ofiin bontuu koo yookiin immoo maqaa kee irraa hamaa arsii irraa jecha siif hin qabu. Bakka galanni jechi galatoomi jedhu sitti bicata obboleettii koo. Jara teessee du'aa kana aamiin jetta. Ishii Rahma osoo hin ta'in Roomaan Muktaar. Roomaanii? Aywa. Roomaan Roomaan ayyee bareedduu koo. Akkaawuntii qabatteemi? Akkaawuntii jawaali kee iskiriishin naa godhuu didee gara keessatti naa ergi follow siif godhee follow naa deebisi. Yaa'u yoo yaadachuu dhaballee akkaawuntii maaliifuu kun asirra ilaali. ምንም ችግር የለውም። Yoo yaada isiin ergaa garuu screenshot tu godhattee gaariidha. Galatoomii ofiin boontuu gochicha siif hin qabu. Jala teessee aamin jechuu hin dandeessaa? Ayyee ishee rakkoo. Hayyee Fatuu salaam alaikum. Fatuu Waalaikum salaam kam jirtu Abtaabi miiliyoona galuuf deemaa jira baay'ee si'ataa jirtu maashaallah waan irra jirru beektani miti. Sagaleen koo jira laata? Fatuu koo waan irra jirru beektaa eeyyeen. Ee bareera jalan ture ergasii. Maal jettaa haati keenya kun arsiidha ilmi jaraa jalaa gorra'amu rabbiin kan jannataa haa godhu har'a maatiin isaa ilmi isaa bakkeetti hafte jara kanaan meemee maal jettaati? Yaa du'aa naa godha qarshii 50 nan galchaa fi amma ammumaan galchaa fi Qarshii meeqaa? 50,000. Allahu Akbar! ዛሬ ዛሬ የሀምሳ ሺህ ነው ቀን አቦ ቢስሚላህ ol fuudhamtan ijoollee gad hin deebiinaa. Aboo maqaan keessan Haajaa barraa'e wayii galmee qaba du'aa naa godha. Maanni haajaan kee? Yoo haajaan koo na tasaa ka'e immoo ammas birrii 50,000 nan dabalaaf. Wanta na tasaa ka'e. Allahu Allahu akbar Allahu akbar. Yisaka. Haajaan tee ooleen bulu. Haajaan tee oolteen Ooleen bultu oola bulu. gala kun fayakuun taati. Akkasii inshallah walumatti obsaa amma carraan kenna. Sagaleen immoo ustaaz obsaa gatii natti deebisuuf ani malee silaa rakkoo hin qabu. Du'aa yeroo itti darbuuf deemna. Fatuu maqaan kee sirriin fi eessarraayi? Taarikii Fuuluma hojjetaa jimmaadha rakkoon qabu. Fooloo illee walirraa qabna akkoo nama baay'ee gargaareera mana beeka. kanatti. Sin beeka bareedduu koo Fatuu Jimmaa sin beeka shi. Amsaa shi. Haajaan koo yoo bahe immoo maxxoo shi. Allahu akbar. Aboo jecha isiniin dhabe maal kun isiniin jedhaan. Eshi. Itti aansuudhaan taarikii hojjettu hadha. Let's go. Furtuu salaam alaikum. Maal hojii deebite? Koi fatuma biraan ajalaan deemin du'aa inta fatuuti fatuu biraan deemin haajaan isinlee taate 300 tol nu haa guuttu haajaan isin sharafamini haajaan isin dhibbaan haa guutamtu biiznillaahi ta'aala haajaan illeen hin taate du'aan isinlee hin gaati 300 ol nu haa guuttu du'aa inta isiitti abshir. Wallahi ustaz ijoollee gargaarsa irratti guyyaa guyyaatti gargaarsitti deddeebi'uudha. Isuma 50 kana onnee dhiiraa qabda. Haajaan kee hin baataa hin alaali. Wama sin niyyatte inshallah goonee hin raafnu. Wama sin niyyatte Abshir. qabnaaf. Waan Khadiijaa taate yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa ta'iif. Waan Khadiijaa taate ta'iif haajaa isillee yaada muraada isillee yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa guuti. Geessi du'aa'ii walirratti goona waan jettaniif. Hayyee hayyee ustaaz koo akkasii. Al tokko record godhattu maatiillee fatuu fatuu na dhageessaa? Ee nagaa. Hayyee gadi buutee aamin jechuu dandeessa du'aa'ii jala teessee al tokko walitti deebina hayyee shi. Okay. Okay. Al tokko ishee furtuu maal hojii deebite? Ustaaz al tokko du'aa'ii goonaa du'aa'ii itti deebina al tokko ishii hamma warra amma hirmaataniif du'aa'iin jabaan kadhatamti amma qoyi. Furtuu maal hojii deebite? Daa'imni harka Maal jette furtuu koo muytii irra jirta? Daa'imni harkaa qabanii kun kan isaati moo akkam? Ee kan mucaa ture kan mucaatii isiin sun haadha manaa isaati. Ayyee rabbiin isaa guddisuu obseedha itti haasa baranii qarshii 10,000 uffata isiitiin haa bitaniif irratti erga oolumaan. Inni silaa meeqa ture furtuu? 40 isiniin jedhee ture. Aaliyaadha miti maqaan kee? Eewaa. Furtuu maasha Allah amsaa ishiin godhee jetti galatoomii aboo bismillaahi. Daa'imaadha wayaan naa haa bitanii yaaniin immoo iyyuu yoo shabakarra hin jiraatan amma haa galchan mallaqa. የኔ እናት furtuu koo jecha siin qabu follow godhadhaa hundi keessan al tokko tani ala balama al tokko tani ala balama hundi keessan እሺ al tokko furtuu koo maatiinis dhagaa jiru silas maatii caalaa nu caalaa rabbi dhagaa jira rabbi argaa jira hin beekta mitii kana wanni guddaan aajaan kee rabbi wajjin wal geenyaan taate dubbiini kanuman siin jedha mee kuma galchaa kuma galtee habuutu አንድ ሺህ አስገቧት 1000 naa galchaa aboo bannaati furtuu koo galatoomii du'aa isii gochuu jala taa'ee aamin jedhi atillee ishii Hayyee inshaallah. Hayyee kuma galchitaniitu thank you. Eshi. Ani sagaleen koo jira. Anwar sagaleen koo jira. Jira jira jira. Ni jira ni jira. Eshi. Ni jira Ustaazota sammuutiin takka kaasin. ni jira ni Qoy. jira ni jira. Ustaazota sammuutiin kaasin qoy qoy. Maatiin illee haati abbaan dhaggeeffadhaa keessoo keessanitti amma sagantaa biraatti ceenaa namni 50,000n 100,000n ammas gargaarsa godhu ni jira jechuudha inshaallah. Wannan isiniin jechuu barbaadu amma daqiiqaa amma mana bananne keessatti immaan mana gamaa jira. Immaan mana gama. Anwar sagaleen koo Ni jira. dhagaa. Jira jira Anwar jira. sagaleen koo jira. Jira. Ni jira ni jira. Ni jira sagaleen. Okay. Hayyee na dhaggeeffadha al tokko maatiin illee haati abbaan ijoollee amma daqiiqa ammaa keessatti ol seenanii maallaqaan maqaa jira waan godhanii iyyatanii keessoo keessaniin du'aayii godhaa bo'aatii akkuma ilmoo keessanii du'aayii gootanu rabbiin kadhaa fi sheeka baalee immoo al tokko du'aayii bareedaatti naa goota ijoollee maqaa jira waamutti warri jalaan record godhadhaa daqiiqaa 30 guunne keessatti record hojjetameedha hunduma jara kana al tokko. Sheeka Baaleen nagaama muytii naa kaasaa. Okay. Sheeka Baalees neetwoorkiin qabaa jira min ishaalenyaal. Obsaan nagaama ustaaz obsaa. Jira jira sagalee. Sheeka kennaa sheeka kennaa xiqqoo kiyya qabaa jira ustaazaa kennaa. Eshi ustaaz obsaa muytii godhatanii amma yeroo muytii kaasee muytii nan kaasa muytiin godhadha yeroo muytii godhadhe isin immoo achumaan maqaa ijoollee kana yeroo waame du'aayii bareedaa du'aayii jabdu sagalee keessan damma sanaan itti naa gootu ishii. Maatiinis ayidar viidiyoo banadhu. Maatiinis du'aayii godhaa ijoollee kanaa bareechaati. Kan haati jaraa fuula rabbii jiranu, kan haati dhukkubsatanu, kan abbaan jaraa dhukkubsatu jira. Kanaaf walitti daanii meeqa akka ta'e ilaalla ammallee daqiiqaa ammaa keessatti. Jimmitti qarshii 50,000. Ayyaanee qarshii 20,000 70. Suufiyaa qarshii 50,000 120,000. Zeddi 50,000 birri 170,000. Sittiinaa qarshii 50,000 220,000 walitti. Abshiree moo maal jedha maqaan ishii qarshii 50,000. 270,000 50 meeqa? Haydar inni daatu ati baranne moo maanni akkam akkam herregni kun jabaata asitti. Komintiin annaa idaa osoo yoo Haydar wallaahi. Natti neetwoorkitu barna an bar herreega ture bakka asmaa biratti 320 jedhaa jiru. 320 jedhaa jiru. Eshi daree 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 Jimmaa qarshii 50,000 tinaa 370 ሺህ Alfiyaa furtuu qarshii 40,000 ida'uu uffataaf 10,000 50,000 370,000 50,000 420,000 420,000 irratti Jamiilaa Iluu Iluu Abbaa Bor qarshii 50,000 470,000 jedha. Caaltuu Shaashamannee qarshii 50,000 520,000 jedha. Asmaa Jimmaa qarshii 100,000 620,000 jedha. Roomaan Arsii qarshii 50,000 qarshii 670,000 jedha. Fatuu Jimmaa Qarshii 50,000 50 nan dabala qarshii 100,000 walitti jetti. Walitti qarshii meeqa yaa jamaa? 700,000. Ana inni koomentiidhaan naa barreessu. Qarshii 700,000 700,000 likkii miti dogoggortaniittu. 700,000 700,000 770,000 digdama maaliif jettu sin 770,000 niyyaasii 50,000 sanaa wajjin jechuudha. Al tokko maashaallah jedha koomentiin guutuun maashaallah jedha. 1,000,000 gallee kaanee du'aa Maashaallah. itti ustaaz obsaa 1,000,000 haa gallu. 1,000,000 gallee kaanaan of kolchaa. Allahu akbar. Haayidar bakka niitoorkiin hin jirre taa'ee jechuudha. Niitoorkii koo na dawwaree jedha. Maal yoo herregni sirriitti hin barannes bar namni sitti kolfu hin jiru. Walitti dawwallaalee niitoorkiin nama koraaraa jedha. Ashi yaa jamaa Allahu akbar. Immaammaanii fi ababbaan Anuwaar warri ammaa kana akka jarri du'aa'ii godhanu bareechi Anuwaaritti naa himi gurra isaaniitti shi. Gurra isaaniitti naa himi mooyitiin kaasin yeroo 1,000,000 gale maatiinis du'aa hin gochisiisan. Takka Qoy. manguddoo biyyaa tokko ofirraa qabna. Isaan abbaa Rakkoon gadaati. qabu ittiin butaa qoy itti Takka qophaa'aa hawaasa jedhee kanaa du'aa gootu miiliyoona galeen kaa. 1 million ልግባ መጀመሪያ ቆይ Ishi ishi. Allahu akbar koomintii hunda takbiiraa godhaame mee. Dhuguma erga niiree jette tokko ajjalaa. Maali giiftii koo immimmaanii wajjin kennaa jiranii. Abbaan rabba laaffisee fi inshaallah numa kenna. Utuma immoo kennu ituma birrii shantamallee qofa jechuudha. 50,000llee birrii 50 kenname. Kun ammoo waan khayrii walii wal jalaa booressanuu miti. Amma dhuguma hin kennu waan jedhamu miti bar. Dirqama hin qabanu garuu immimmaan jaraa wajjin kennaa jiru. Kun waan guddaadha yoo mooraalii walii tuquu ta'e malee anaaf rakkoo hin qabu. Garuu namoonni birrii zeeroo akkaawuntiin isaanii duwwaa ta'aa jiru silaarra birrii 50,000 qofa yoo kenname bicuu miti yaa obboleessa keenya. Kanaaf khayrii ijoollee jalaa hin balleessin. Inuma kennu ijoolleen kiyya inshaallah. Mana kootti namni waan iyyatee takka niyyaa isaan guuttanne hin jiru. Kanaaf abshar qarshii 770,000 irra geenyerra inuma milkaa'a. Haajaan jaraas hin baha. Du'aayi miskiinni kadhattudha kan amma aamin jettanu qarshii 50,000 qarshii 50,000 ilaa isii amma qarshii 100,000 naa kennite ollaa galchaa. Amma qarshii 100,000 kan naa kennite ollaa galchaa. 100,000 follow naa godhadhaa hundi keessan meerri maqaan isii Asmaa. Asmaa ababaan qabdu ababaa darbadhu meemi. No jedha lakkoofsi garuu Asmaadha akkaawuntii isiin inni guddaan. Qarshii 1,000,000 galuufanii 50,000 gadi nam tokko nan galdatti hin galchina. 50,000 ብር ብቻ nama birrii 50,000 shantamaan seenee hirmaatu follow naa godhaa hundi keessan. Yaa jamaa seenaa hojjannaa. Ashi hawwii salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن Egaan شاء الله ilma keenya qarshii dheengadda 100,000. gorraamee qalbiin nama hedduu cabee Allahu akbar. egaan ilma keenyaaf har'a Ante dhaabbataa 100,000 jirraa bir mee qarshii meeqan iyyatte? 100,000 jette Allah. kuma Obboleessa dhibba keenya tokko. Allahu akbar. obboleessa keenya Hawwi Allahu akbar. ee qoy qoya obboleessa qoya keenya maal jette Asma? obboleessa keenya nurraa qorramee jedha faayyeen ilma Oromoo saba hundaati waan ta'eef aanaa alii keenya rabbiin sarbii nu haa kennuu jenna kaa faayyeen keenya hunda ka Oromoo hunda inshaallah. Akkasii birrii kuma Hawwi dhibbaa eessarraa ji'a kana Hawwi eessarraayi Allahu akbar. Shaashamanneedha warraa dhafaa xeetiin na beektisi. Shaashamannee Shaashamannee jimmaa wajjin fukukkurii qabaniiru Shaashamannee nadha matoo matoo irra jiru. Hayyee asuma taa'e gad sin buusuu follow naa godhaanii yaaboo qoy siraan ol buta akkaawuntii kana fuula koorra haa taa'u yoo barbaade kee danda'in. Eshi Guyyaan hawwiidhaa guddisuu fi dha asmaa yaa jamaa dhaggeeffadha asmaan asmaa fi hawwii muyti godhadhu asmaa fi hawwiin qarshii 100,000 tokko jara kana lamaan follow godhadhuufi jedhi. Keessumaa kan asmaa rabba dubbatu waan hin jedhuun qaban. Gargaarsa torbii torbiitti guyyaa guyyaatti dhufu irratti takkaa 150,000 gadi hirmaattee hin beektu. Jazaakumullahu khayran. Aboo rabbi ol si haa fuudhu. Ingidee ni waan siin jedhu hin qabu sadaqaan kan kee namoota naannoo keetiin jiran hunda kan fayyadu rabbi siif haa godhu. Jecha siif hin qabnu wallaahi. Taarikin saraalleen zaaree warra qarshii 50,000 naa galchi. Eshi Jamuttii salaam alaikum sheeka baalee bakka niitoorkii hin jiru dhaqaa bakka niitoorkii hin jiru nu dhaqaa sheeka baalee har'a du'aan keessa nu barbaachisa. Jamuttii salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jamuu fayyeen fuula miidiyaa irratti fidamee akka olaatti ceeffame gorraame har'a maatiin bakkeetti hafee Nuti immoo kun wajji rakkata. Ati hoo maal jettaan meemi? Hunduma keenya gubatee wallaahi rabbiin dhiifama sabrii jaraaf haa kennu maatii keenya kana isiniin jedha. Anillee birrii 50,000niin gashaa inshaallah ji'a kana booddee jechuudha. Allahu akbar. Qarshii 50,000. Qoy qoy qoy. Jamutti eessarraayi? Jamutti Jamiilaan jedhama Iluudha. Iluu. Iluu iluu iluu. Jamila amsaa shibir iluu. Iluu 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 iluu. Jamila Jamila Jamilaan tokkos iluudha ol baatee maqaan Jamilaa akkam iluu keessatti joo gara laafessa jechuudha. Anallee du'aa bareechaatii illee naaf godhaatii abbaa kan koollee gandaa kiraa dhiyootti na jalaa deemee jira. Akka rabbiin illee anaaf illee sabrii guddaa naa kennutti bareechaatii du'aa illee naaf godhaa isiniin jedha. Akkasii inshaallah. Abshir bareedduu koo. Abshir jecha siif hin qabu. Yaa jamaa namoota gastii irra jiran follow naa godhaa. Asmaadhaaf hawwii keessumatti follow naa godhi namni as jirtu. Bor balaan akkanaa hin dhufa kara keetiin dhufuun mala hin dhufin rabbi hin fidin ansiin hin jenne. Bor yoo namoota gaggaarii akkanaa hin qabanne eenyutu fiigee sii qaqqaba? Eenyutti share godhatta? Eh? Rakkina namaa kan natti fidu hadha dhibba. Rakkinnati fidde kun gaafati fidde namoota atadha follow godhatteetti share siif godha. Jara bira sii qaqqaba. Jaratu dhufee sii gargaara. Namoota onneen jala raafaa maallaqa qofatti hin kennine rabbi. Onnee kennu rabbitti kenne. Namoota kanaaf yoo hin qaqqabne, namoota kana yoo hin qabanne eenyuun qabatta? Mee qarshii 50,000f isaa oliin lakkoofsa 50 barreessi oliin si galcha Jamiilaa Iluu qarshii 50,000 abbaa koo fuula rabbii jiruuf du'aa hinaa godhaa jette jamu qabanneerra jala teessaa aamiin jettaa nuuf kolchii akkaawuntii qabadhu. Ayyaa akkaawuntiin isuma sirra jirudhaami. Eeyyeen. Eshi eshi ayyee qabadheera jala taa'in aamiin jedha ayyee galata Naa ergii jiraadha. follow backii si godheera dabarseenyi naa ergii hayyee kennaa salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Al tokko meemee muyitii godhadhu obboleewwan keenya qarshii meeqa jedheen ture warri koomintii naa barreessaa. 700,000 meeqan jedhee ture naa barreessaa mee. Ayii tasan irraanfadhaa bara. 770,000 ee. Ammaan yeroo ida'uun jirtu yeroo Kuma akkanaa dhibba torba lakkoofsa immoo torbaatama jette. akkamitti niitoorkiin si hojjeta. Yeroo niitoorkii akkam yeroo lakkoofsa immoo akkamitti si dhufe silan didee maa nan beekama jara yaadachiisuu jedhee san malee hin beekaatan yaan. Eshi yaa jamaa 770,000 irratti 50 ammaa naa dabalaa. Anillee haarawa dhufellee Qoy baay'ee kennaa. Qoy isin keessummeessaa. Qoy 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 qoy. 770 irratti 50 mucaa amma gannaa buusetti naa geessaa. 820. Hawwiin qarshii 100,000 jette. 920,000. Ashi kennaa meemee qarshii meeqa jette bareedduu koo. Naa qabadhaa ani sagaliif haarawa digdama. dhufellee ani haarawa dhufellee baay'een turre garuu mucaan kun nama mara garaa dhukkubse wallaahi billaahi ani daa'ima tanaaf 10,000 hin erga booda immoo inshaallah bira Kennaa jira koo. ana haarawa dhufe. Eshi. Kennaa koo bareedduu koo waa yaaddee kennatte rabbii si argachiisu follow backii si godheera. Akkaawuntiin kunooti qabadhu galatoomii si jaallanna haadhoo koo. Jala taa'i du'aa aamin jedhi. Amiin inshaallah inshaallah ji'a guyyaa muraasatu na hafe hin erga bakka inshaallah. Tole bareedduu koo naaf jiraadhu jecha siif hin qabu galatoomii kennaa koo follow backii si godheera nagaan naa ture haydar muyitti godhadhu. Yaa jamaa obboleettii kan keenya haa galatoomtu Namni tokko waan irra jiru waan hin beekneef mufachiisuu hin qabnu haaluma inni dhufeen keessummeessuudha danda'uu qabna jedhee tan yaadaanii egaan obboleettii kan keenya niitoorkiin koo jira yaa jamaa jira niitoorkiin koo 10,000 jettee kan si hin qabne Jira. jechuudhaani kan si hin qabne 10,000 kan si hin qabne maaliif 40,000 keessummeessaan jiru 30 keessummeessaan jiru 20 keessummeessaan jiru amma namoota 50,000ti Ilmi kee gorra'ame, haati kee fuuldura teessee, yatiimni fuuldura taa'e, abbaan imimmaan isaa coccobsaa. Ati birrii damoosni ji'a tokko yoo sitti jabaate namummaan sitti hin jiru bakka haasaan ija lama. Kan hin qabne rakkoo hin qabu. Kan qabu hin gaafataadhaan kan rabbi sitti kenne. Damoosa kee ji'a tokko qarshii 50,000 maatii kanaaf gadhiisi siin jedhaa jira. Eshi qarshii 920,000 irra geenyee jirra. 920,000. 50,000 warra deemu bareedduu koo salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bareedduu obboleessa keenya gorraamee argiteetta jedhee yaada hin beektaa. Amma immoo maatiin fuuldura keenya jiru. Tarii viidiyoocha argiteetta ta'uu mala. Mee waan sitti dhaga'ame jecha lama qarshii meeqa maqaan kee sirrii eessarraayi? Maqaan kiyya sirrii Mariyamii biyyi kiyya Arsiidha. Obboleessi keenya baay'ee tokko nutti dhagame nullee obboleessa qabna rabbi sabrii isaanii haa kennu jenna abbootii teenya hunduma isaaniitiinu anillee Meeqa jetti? inshaallah qarshii 100,000 ergaaf akka inni shut godhadhe du'aa naa godha. Allahu Allahu Akbar. Akbar. Haydar hin jirtu. Rafi dhaqi Haydar. Allahu Akbar. Rafi dhaqi rafiitii kee. Ustaaz. Hin Yaa buusu. salaam yaa salaam yaa Matoo salaam. shii. Wallahi akkana ijoollee teenya isinitti haa kennu Mariyama akka Arsii. afaan sanitti rabbi isinitti haa kennu. Waan dhiira kalee isaatii Allahu taate Akbar. yaa rabbi naa ta'iif Allahu Akbar. Allahu Akbar. Du'aa Qoyaa kaa du'aa geenye. Maal eegaa Bakka jirra? tokko irratti. Maal eegaa jirra kaa miiliyoona gallee. Maal eegaa jirra kaa qoyaa al tokko du'aa itti deemina al tokko qofa na okkolcha. Maashaallah koomintiin an fooloo godhi hundi kee. Maariyama fooloo godhi bareedduu fooloo godhi. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Aboo min aynati qannoo kam isaan bar guyyichi. Mimmishaa salaam alaikum. Barri 1,020,000 gallee. Eshi mimmishaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtaa waan nu irra jirru yoo beektee waan tokko nuun jedhi bareedduu koo. Hin beekaa mucaan ganda kennaan illee dhalattuu Arsii aanaa colleeti. Birri 50,000 nan galchaa ji'a kana guuta. Allahu Akbar. Amsaa shee bir mimmisha Wanni biraa mimmisha obsaa fi jajjabina rabbi haa kennuufi. mimmisha. Maqaan kee sirrii noo? Miimmi Abdurrahim Kadir. Miimmi Arsiidha miti? Miimmi Arsii bahaa Arsii. gandaanaa collee kan dumeessaati. Maashaa Allah, Allahu Akbar. Miimmi koo yoon gad si buuse jala teessee aamin hin jetta haajaa kee qofa himadhu waan du'aa itti sii godhamu. Laa haajaa hin qabu ani sumaa jedhe ganduma isaan maatii jedheeti malee maatii kiyya abbaa kiyya ijarleen jarmaaf malee waan biraatiif miti haajaa biraa hin qabu rakkoo hin qabu. Aboo woma ila dhaggeeffadhu woma haajaa taate sitti jirtu aalii keetti jirtu rabbi siif haa geessu sadaqaa kana galatoomi jala taa'ee aaminaa jedhin bareedduu koo. Hayyee mimmii koo. Allahu akbar. Allahu akbar. Al tokko qoyyaa ustaaz. Nama 1,000,000 kuma meeqa gallee turre 30 gallee turre miti. Sabbar zeenaadha. Qoy qoy qoy. Itti sii dabala, itti sii Qoy. dabala. Itti sii Qoy al dabala. tokko. Ishi ishi. Maastar kiyya dubbiin tee afaan isin badini sirraan fuunu tartiiba qaba wanni marti shufeera qaba sirraan fudhannu. Wanni jechuu barbaadu warri as keessa jirtan as jala jirtan 50,000 100,000 deemaa jiru faayidaa hawaasa keenna ummata keenna kana haa ta'uufi warri 20,000 50 30n jettanii nama hedduun na barreessaa jira. Ustaaz. Itti deemina itti deebina amma Ustaaz. ammoo obboleettiin teenna takka 100,000 hin kenna. Du'aayin irraa Ustaaz. jalqabaa jette namni ammoo 20,000 30n barreessu Eessa baay'eedha jirti? itti deebi itti tarra jechuu barbaadeeti. Maal sheekaa koo abshir abshir galatooma. Mee sheekatti hin deebi'aa dhaggeeffadha. Simmeetii koo addaan hin kutina. Hundi jalaayyuu hin beeku warri jalanus warri 30 50 barreessaa jiranus haa barreessanu rakkoo hin qabu. Inuma barreessu eessayyuu hin dhaqanu rabbitu dhaqaa jedhee ergee fide waan ta'eef namni mana kana jooyin godhe hin ba'u qoyaan of kolchaa. Bakka duwwaa tokko tafte Sila 930 ture. Obboleetti keenya kana 100 kennite. 1,030,000 ta'e. Miimmisha amman 50,000 kennite. 1,080,000 ta'ee jira. Birrii 100,000 nama naa kennu tokko qofan bootatti kana galchee du'aa yoon itti goosisaafan barbaade. Nama tokko qofa 100,000 naa kennu sanaan booda achii ka'e ammas 50,000 dhibbaan sadarkaa du'aayii kan biraa eegalla jechuudha. Ustaaz du'aayii of qopheessaa. 100,000 nama naa kennu nama tokko. Meesii Nama ta'etu tokkon tana barbaada organ 100. barreessinatti fakkaata meesii tajettu. Qoyaa ustaaz. Ustaaz qoyaa sin naa dhiisaa sin argaan jira ustaaza koo. Tokko tokko barreeffatanii kaanii yeroo nuti itti ergine kan hin seenne jiru inshaallah. Matoo shii ijoollee arsii har'a seenaa dalagdan ijoollee jimmaa Ijoollee Shaashamannee, ijoollee Iluu har'a seenaa dalagdan wallaahi jecha isinii dhabne. Maasha Allah. Jazaakumullahu khayran. Aboo warri dhibba amma sitti fufa. Daqiiqaan keenya sa'aatii muraasa keessatti kuni taaptaabii miiliyoona tokko. Allahu akbar. Mee naa galchaa eenyuun naa galchitu beektu? Mooditarra jala jirtan nama 100,000 jedhaaru naa barri naa galche. Allahu akbar amma du'aayii akkamiiti kaa ustaaz an amma daqiiqaa yoo fixate daqiiqaa 10f du'aayii aamiin jechuun barbaada an ammaan. Okay sheeka baale du'aayiin narraa haa eegaltuu jettee 100,000 kan jette suni sheeka baale qoy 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 du'aayiin narraa haa eegaluu jettee 100,000 kan jette suni qobaadha moo sii kana? Haydariiniif sheeka baalee dhabamsiifnu akka keessaa niitoorkiin jalaan jiru. Hin dhagaa hin dhagaa master. Silkii dawwalaa ta'a niitoorkiin kute. Maqaan ani minaa jettee Naa bani, naa bani, naa bani. aafiyaa wayiitu irra deema akka rabbi gaflaa irraa kaasu niitorkii kiyyan na rakkisaa jira bakka niitorkii dhagaa daqiiqaa 10 ustaaz obsaa kennaafi. Sheeka Baalee, Sheeka Baaleen 100 nuu fidanii dhufanidha. Aboo koomintiin gurri keessan qalbiin keessan bar Allahu akbar matooshii Sheeka Baalee. Sheeka Baalee matooyii. Saniyaa salaam alaikum. 100,000 1,180,000 galleerra. Saniyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalaam warahmatullah. Mee obboleessa keenya dheengadda fuula sooshaal miidiyaa irratti akkas ciiftamee qalameef qarshii meeqani jedha. Duraan dursee Rabbi irraa mataa godhuu fi haadha keenya jaallatamtuu kabajamtuudha Rabbi obsa haa kennuu fi warra asitti qabame hundi keessan Rabbiin nagaa isin haa godhu. An 50,000 guyyaa sadii bichaadha kanaaf guyyaa sadiitti hin kennaa. Amsaa shiisa es maqaan kee sirrii noo? Maqaan kiyya Saniyyaa Zeenuu Mahammad dhalattuu Toobba haadha Saniyyaa Guuma. Saniyyaa Saniyyaa Zeenuu Saniyyaa Zeenuu eessa biyyi kee? Aanaa aanaa Guumaa dhalattuu Toobba magaalaa Toobbaa beektaa? Jimmaadha. Hayyee. Jimmaa aboo aboo jimmaa jimmaa jannata fuulduratti jannatatti qiyaamaatti ganda hin qabdu barate. Eshi. Asumaan dhaamsan barbaadu, anfooloolleen barbaadu, haadha keenyaaf ilmoo ta'uun barbaada. Amma walaa jireenya kooti haadha kan koo haadha keenya kanaaf ilmoo ta'uun fedha. Amma umuriin isaa umuriin isaanii jiru Allahu gargaaruun akbar. barbaada. Lakkoofsa isaaniillee keessan Allahu naa maxxansi. Shari Allah. Allahu akbar. Fooloo baakii si godheera muyti godhadhu. Muyti godhadhu Tun ta gaa. ajaa'ibaati. Mastar tun ta ajaa'ibaati. Ani ilmoo ta'uu fi barbaadallee lakkoofsallee naa kenni haga jiru kaddamaa jette waan goote godhi. Kunoo waan an godhu kunoo asuma irratti hambise. Asuma irratti hambisee fooloo naa godhadhaa naa qabadhaa ateessu. Eshi. Al tokko waan isinitti hima waan na barbaachise jira. Titiyye thank you yenennaat. Copy link share ababa onnee waan barbaaddan namoota gastiira jiru fooloo godhaa. እንግዲህ እህት ወንድሞቼ ኦሮምኛ ቋንቋ ለማሰሙት ነው ይሄ። እኚህ እናታችን እኚህ እዚህ ጋር የሚገኙት ባለፈው እንደሚታወቁ በተለያየ ምክንያት እርስ በእርስ ሲተራረዱ እያየን ነበር በሶሻል ሚዲያ። እንግዲህ ያ ቪዲዮ የብዙ ሰውን ልብ ነክቷል። ብዙ ሰው ለብዙ ሰው ተሰምቶታል። ብዙ ሰው በጣም ከፍቶታል በዛ ቪዲዮ ማለት ነው። በጣም የሚከብድ ነው። ከሰው ልጅ የማይጠበቅ ስራ ነው ያ ነገር። እንግዲህ ለልጁ እናት ደግሞ እኛ ዛሬ አለንለት። ያ ልጁ ቢሞትም እኛም ለነሱ ለዚች እናት ልጅ እንደሆን እያሳየን ነው። በቻልነው እርዳታ እየሰበሰብን ነው። በዚህ እንግዲህ በትንሽ ደቂቃ ውስጥ በ31 ሰዓት ባልሞላ ጊዜ ውስጥ ከሚሊዮን ብር በላይ ሰብስበናል። አሁንም ትልቅ ከዚህ በላይ እናደርጋለን። ሚሊዮንም ይቅርና ቢሊዮን ቢሰበሰብም ያው የልጁ ቦታ መሆንም አይችልም። ብቻም ግን ይሁን እኛ በምንችለው ለዚች እናታችን ሞራል እንሁን ለማለት ነው። ሁላችሁም share በማድረግ copy link በማድረግ ብቻ ሳይሆን በዚህ account የቻላችሁትን በማስገባት ከእናታችን ጎን እንድትሆኑ በአክብሮት ጥሪዬን አቀርባለሁ። አመሰግናለሁ። Itti aansuudhaan gamanumaan gara du'aayitti galla. Egaan qarshii 1,220,000 kana eenyu eenyutu nuu kenne al tokko record godhadhaa. Du'aa itti naa godhu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa, egaan maatiin kun obboleessa keenya dheengadda fuula miidiyaa irratti ciibsamee akka hoolaatti gorra'ame, dhiigni isaa akka bishaaniitti ganname, har'a qobaatti hafaniif gargaarsa guuraa jirra. Namoonni viidiyoon kun record ta'ee isin bira qaqqabellee akkaawuntiin kun asirratti akkuma argaa jirtanu waan kee yookiin 1000 79 duwwaa 7 81 88 4, maqaan Abdulqaadirii fi Diyaamee maqaa jedhu, maqaa nama lamaatiin, maqaa warra mucaatiin jira jechuudha. Viidiyoonchi bakka isinitti dhufetti akkaawuntii amma sagalee kootiin dhageessan kanaan waan dandeessanuu gargaaraan isiniin jedha. Hammuma ammaa daqiiqaa muraasa keessatti obboleettii keenya Jimmitti qarshii 50,000, Ayyaanee qarshii 20,000, Suufiyaa qarshii 50,000, Zeddoo 50,000, Sittiinaa 50,000, Abshir qarshii 50,000, Abshiree qarshii 50,000, Daree qarshii 50,000, Aaliyaa Furtuu Arsiirraa qarshii 50,000, Jamiilaa Iluu Abbaa Booriirraa qarshii 50,000, Caaltuu Shaashamannee qarshii 50,000, Asmaa Jimmarraa qarshii 50,000, Roomaan Arsii qarshii 50,000, Fatuu Jimmaa qarshii 50,000, Niyyaa ammas immoo hajaan koo yoo bahe qarshii 50,000 nuun jetti. Hawwii Artii Shaashamanneerraa anaaf maatii kooti qarshii 100,000, Jamiilaa ammas dabalataan Iluurraa jechuudha, Jamiilaan lama qarshii 50,000, kennaa koo yaa'u 10,000 jetteen yaas kennitee baate, qarshii 50,000f isaa ol funaanaa waan jiruudhaafi. Maariyamaa Arsii irraa ammas dabalataan Hawwii yookiin Maariyamaa qarshii 50,000 asirratti kan jirtu kana fakkaata. Qarshii 100,000. Toorii qarshii 100,000. Mimmii Arsii Bahaa irraa qarshii 50,000. Sheekabaalee biraan du'aa hin barbaada. Maqaa koo waaminaa qarshii 100,000. Saaniyaa Zeenuu obboleettii kan keenya kana jechuudha, qarshii 50,000. Walumatti qarshii 1,220,000 namoonni kennan kun kaan haati dhukkubsattu, kaan abbaa, kaan maffiraa haadha abbaati. Ustaaz Obsaa, du'aa'ii bareedaatti nu gootu, daqiiqaa 10f du'aa'ii aamiin jechuun barbaada. Kan rakkinni itti jirtu, kan haati fuula rabbii jirtu, kan abbaan fuula rabbii jiru, kan maatiin dhukkuba keessa jiru, kan rakkina keessa jiru, kan obbolaa obboleessi rakkoo keessa jiru hunduma jaraatiif du'aa'ii bareedaa sagalee keessan damma ta'e sanaan obbolaawwan kan koo jala ta'anii dhaggeeffataa jiru. Nama biraan barbaadu, yoo yaada qabaattan booddeedha. Gamanumaan gara ustaaziittiin dabarsaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيدر follow deebisatillee isin marti keessaniyyuu waan master jedhes dhageettan waan kan Du'aa itti fufaa, record ta'aa jira, hin darba, du'aa itti fufaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ijoollee garteetini warra keenna kana bira dhaabatte, haadha teenna tana bira dhaabatte, ilmaan isaa kana bira dhaabatte, guutuu waan ambiyootaa taate, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa tahiif. Waan Usmaan bin taate, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa tahiif. Kennaa namiyyuu hin kenninnaa kenneefi, rabbii kiyyoo, duroomanii haa galanii, yaa rabbi, itti naa kenni. Waan isaan barbaadan, rabbii kiyyoo, hedduun isaa abbaa kiyyatu ganda akhiraa jira, abbaa kiyyaa du'aa naa godhaa jette. Tuun haadha tiyyatu ganda akhiraa jira, kun obboleessa kiyyatu ganda akhiraa jira, kun warra kiyyatu gaflaa qaba. Namuu du'aa'ii deeffate, rabbii kiyya, sitti deeffanne, si jala harka qabanne, nama biraa barbaadaa hin jirru, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ati nu awwaadhu, situ namaa kennaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ati nuu kenni. Awwala duraa ayyoo fi aabboo teenna ka gurbaan biraa ganda akhiraa deeme, yaa rabbi, yaa rabbi, sabrii ati nuu kenniifi. Sabrii guddoo, sabrii garteetiniin aziimaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa kenniifi. Ilma isaa kanallee ilma guddatu, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa taasisi. Ilma isaa kanallee ilma guddatu, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa taasisi. Abbaa fi haatillee haa sabbaranii, qalbii isaanii keessa imaana, yaa rabbi, yaa rabbi, ati naa kaahi. Abbaa fi haadhallee, warra gandallee, warra akkatti marsee haadha fi abbaa bira taa'aa jiru kana, warra asirratti miidiyaa irratti illee nuti dacha'ee isaa jecha bakka kana jiru, rabbii kiyyaa'u, kuun Baale jedha, kuun Adaabbaa jedha, kuun Shaashamannee jedha, kuun Harari jedha, kuun gartee Jimma jedha, kuun eessa jedha, lakkooynee keessaa hin baanu. Itoophiyaan tiyya guutuun haa milkooytu, yaa rabbi, yaa rabbi, naa milkeessi. Warra guutuu Amiin yaa Allah. kaasee du'aa'ii barbaaduuf bakka kana dhufe, ka mucaa kana bira dhaabatee isa deeggare, rabbii kiyyaa'u, situ namatti kennaa, yaa rabbi, yaa rabbi, naa kenni. Ka dhibbaan nuu kennellee, yaa rabbi, ati nuu milkeessi. Waan asmaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ati nuu dubbadhu. Waan asmaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ati nuu dubbadhu. Waan asmaa'aa fi waan hawwii yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu dubbadhu. Waan asmaa'aati fi waan hawwii yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu dubbadhu. Waan bareedduu fi waan fayyee yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu dubbadhu. Warra 100,000 nuu kenna Rabbii kiyya yoo du'aa'iin isaanii maqbuula haa taatu yaa Rabbi waan isaanii yaa Rabbi ati nuu dubbadhu. Warra 50,000 illee nuu kenne Rabbii kiyya yoo 50ni isaanii 50,000,000 haa taatu yaa Rabbi waan jaraa yaa Rabbi naa dubbadhu. 50ni isaanii biliyeenan haa deebitu dachaa dachaa taatee haa galtuufi yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa milkeessi. Warra 30,000 illee 10,000 illee 5,000 illee 3,000 illee yaa Rabbi sirra kenne martuu as keessa yaadaa muraada qaba. Warra dhukkubsataa gartee nutti deeffatellee ka har'a asirratti du'aa'ii deeffate guutuu isaatu yaadaa muraanni isaa haa guutamu yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu milkeessi. Warra gartee du'aa'iin isaa maqbuula taate haajaan isallee karaa jalaa gartee itiniin gortee gufuun gartee kararraa jalaa kaatu yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu taasisi. Qaamni keessan fayyaa haa ta'u haa milkaahu haa gammadu yaa Rabbi yaa Rabbi ati nuu milkeessi. Ijoolleen teenna ijoolleen shamaraa mana madaamii teettee gubattee halkanii guyyaa xaartee 100,000 50,000 gartee obboleessa keenna kana bira dhaabatte. Rabbii kiyya hojoo haajaan jaraa firdawsiin haa taatu yaa Rabbi waan jaraa yaa Rabbi naa dubbadhu. Haajaan jaraa firdawsiin haa taatu yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa dubbadhu. Haajaan mastarillee haa baatu yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa dubbadhu. Haajaan mastar Sharafuddinillee Abuubakrii wajjin ollaa haa ta'u Usmaanii wajjin ollaa haa ta'u yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa baasi. Warra mana kana jiru guutuu isaatu sumayyoota teennaa fi bilaalota teenna akka Kadiijatti duniyaa kenne sanitti Rabbi isinitti haa kennu. Waan Kadiijaa fi Aishaa ta'e yaa Rabbi yaa Rabbi ati naa kenne sa'aatiin kiyya yoo dhumate asirra harka na agarsiisa. Allahu akbar. Yaa Rabbi hin dandeetta. Itti deebina. Hin deebina. Amma 50,000 dhibbaan koo ganaatti deebina kan biraa ammas itti deemna waan ta'eef kanaaf na of kolcha ammallee itti deemna. Hawwii koo Maariyamaa gadin si buusa, Asmaa gadin si buusa, Bareedduu gadin si buusa, Saaniyaa koo keessaan na dubbisi lakkoofsa maatii kanaa wal si qunnamsiifna nagaan naa tura ammas seenne 100,000 50,000 mee al tokko harka sheer sheer godhu hamma nama lakkoofsa 100 100 barreeffadha. Erga Hamma nama ol ergaan qaba galchatti ergaan qaba xiqqoosi. sa'aatiin qabu qaba. Sharafuttiin xiqqoosi ergaan qaba ji'a dhufu irratti 20,000 amma sarmee kootiif gargaarsa isaaniif ammallee nan dabala. Haadha kiyya baay'ee baay'ee tokko na jalaa dhukkuba akkasii Rabbiin aafiyaa itti naa dabalu aafiyaa si akka Rabbiin umurii si akka addunyaa kanarratti naa dheeressu du'aa illee bareecha naa kadha. Haadha kanaaf garuu Galatoomii waan ilmoodha inshaallah. Saaniyaa qarshii 20,000 ammas Allahu akbar. Yaa ustaaz amma hawwii gadi buusa warra kana gabbuuseen nama 100,000 50,000 hirmaachuu barbaadu lakkoofsa 50 100 naa barreessanii ol haa galanu. Isin immoo harka sheer sheer godhaaru kennuudhaa illee dhabe kennee ka'ee harka sheer sheer godhaaru aboo ibiddi hin gubin jedhaa du'aa itti godhaa daqiiqaa 2. Hawwii koo nagaan naa turu keessaan na dubbisi. Chaaw. Taaniyyee awwala duraa ammallee itti deebitee ammallee haati tiyya sirriitti na jalaa dhukkubaa fayyaa isa haati tee fayyeen har'a guyyaa har'a ati niyyattee waan kana dalayde wallaahi wabillaahi haati tee hin fayyan har'a booda bi'iznillaahi ta'aala warri sheer goote harki kee ibidda jahannamirraa najaa haa bayu dhukkuba kaansariitirraa najaa haa bayu dhukkuba tiruutirraa najaa haa bayu dhukkuba onneetirraa najaa haa bayu dhukkuba sihiriitii fi budaatii fi kintaarotiitirraa najaa haa bayu qaamaa qaalamni keessan fayyaa haa ta'u hayyee. Lakkoofsa 50 50 naa barreessaa. 50,000 namni jettan haadha keessani. Mee immaammaa al tokko immaammaa naa dubbisii muyitii irraa kaasiiti. Isaan illee sagalee isaanii du'aayii bicu'aa godhanuufi itti mi Anuwaar akka du'aayii godhanu. Anuwaar. Anuwaar jirtaa? Anuwaar hin jiru naf fakkaata. Anuwaar muyitii irra jirta Anuwaar. Jira jira jira. Anuwaar Nan dhaga'a. mee haati abbaan mee ijoollee keessa warra Wayye isin nan dhaga'a. deeggaraa jiranuu al tokko maal jettu jedhiin mee du'aa illee haa godhanuuf ibisuu. Eewa isaan illeen itti jira isaan dursa mee jaarsa manguddoo biyyaati isaan abbaa gadaa kenna Hayyee. takka isaan waa jedhaniin mee Mee nan carraa isaan dubbisaa kennuu akkam jirtu yeroo dura nagaa keessanii. osoo kennuufi deemuu yeroo Akkam jirtu nagaadha? Amma du'aa'ii an godhee hin danda'u. Du'aa'ii rabbuu isinii godhe garaan isinii godhe. Muslima muslima nama du'e jiraachiftanii rabbi isin haa jiraachisu. An isinii godha. Aamiin. Isinii aalimni aalimni aalima jaahilli du'aa'ii hin godhu. Nu kitaaba qaraanee hin beeyu. Nama rabbi irraa fuudhe fuudhu hin beeynuuf du'aa'ii isinii godha malee milkataa godha malee. Izni rabbiitiin izni rabbiitiin haga qiyaamaan dachii diidu izni rabbiitiin durummaa rabbi isinitti jabaa haa jedhu. Durummaa dinfiixaa teessanitti rabbi jabaa haa jedhu. Rabbi ol isin haa qabu. Du'aa ol qabdanii rabbi isin ol haa qabu. Saba Oromoo rabbi isin haa guddisu. Rabbi isin haa gabbisu. Jiraadha tura umriin isin haa turu. Rabbuu isinii godhe garaan isinii godhe ka garaan isin eebbisu caala. Rabbi ol isin haa qabu. Rabbi ol isin haa qabu. Dhibamaa naa fayi. Dhibamaa naa fayi. Waan yaade warri dhiba kenne deeffate kana biratti rabba aalamiin ka isin yaadu rabbi isin haa guutu. Taanan bise rabbi itti haa guutu. Allahumma salli. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An amma haasa'ee hin danda'u. Dalagaa isin amma rabbii jecha jirtan rabbumti isin itti haa guutu. Aamiin. Anaa qufaa ol na qabdani. Rabbi isin isin haa qabu. Naaf amma fayyi. Obsellee isin tuna obsisiis. Isa rabbi warra jannata haa godhu. Isin uf duubaa qaba ammallee rabbi naa wakkale alhamdulillahi rabbil alamiin. Umriin keessan bakka jirtanitti amaana. Dachiisaniin amaana isin haa baatu. Wanni isin yaaddan hundinuu rabbi muraada isaatiin isin haa guutu. Ofii olitti isin haa laatu. Ilmaan Oromoo hunda musliimaa kiristaana ta'e ilmaan Oromoo hunda warra asitti ilaalate rabbi sodaadha. Isin na fayyistanii rabbi waan akkanaa isinirra hin buusin fiixaate isinirra hin buusini. Isin haa fayyisu na fayyiftanii. Akkana rabbi jabaa haa jedhu Allahumma salli. Dandeettii naa jettanii du'aa biraa. Waan jedhe rabbi haa jedhu jedhe. Rabbi haa jedhu. Rabbi isinii haa jedhu. Garaan haa jedhu jedhe harmi haa jedhu jedhe. Salaam alaikum isiniin jedhaa duraan dursee ani hunoo haadha fayyee saniiti. Har'a inni kiyyaa miti ka Oromoo guututi. Rabbiin kiyya isinii haa kennu. Bakka jarri kenne kana baankii ofii rabbiin itti haa cabsu. Lammiin Oromoo mulunnaa jiraadhaa isiniin jedha. Halkan guyyaa ka ganzaba kennitan dhiisatii ka isin halkanii guyyaa naa boottani. Bakka maraa miidiyaa mararraa naa bilbiltani. Jettan bichaan nagaya. Ganzabni homaayyuu miti. Waa muluun kana bira dhaabattan dhiisi. Nagayaan naa jiraadhaa. Bakka jirtan maratti lammiin Oromoo naa jiraadhaa isiniin jedha. Rabbi oliin isin haa deemu muslimni maru haga sheekota ga'utti rabbiin kiyya isin oliin isin haa deemu isiniin jedha. Homaa haasawee hin dhaqqabu. Arsii Amaara hin jedhu. Maruun walqixaa sabni maru nagayaan naa jiraadhaa isiniin jedha. Mucaan kiyya hin duune fayyeen kiyya hin duune hin jira. Akka waan ol ka'ee deeme tokko naa goota. An amma akka du'atti hin ullaalu yoo isin akkanatti bakka maraa boottanii lammiin Oromoo akkana dalaydan akka waan deemuu tokkotti ilaala. Naa jiraadha bakka marattuu isinin jedha. Mucaa kiyya bineensi hin nyaanne qurxummii na duraa hin nyaanne lammiin lammiin Oromoo muluun itti qabsaa'ee isa akka gaarii naa godhe muslimni marri qabsaa'ee du'aa illee godhe jechuu kana baay'ee tokko itti gammadaa waan jedhullee hin beeku. Ee rabbumti isin haa guutu. Ee xalaanni keessan bitatti haa kufu wadaanji keessan haa gabbatu isin. Du'aa godhii mata kanaa dandeettaa haati uummata kanaa uummata Assalaamu akkatti si alaikum wajji warahmatullahi dhaabatee. wabarakatuh. Uummanni keenya hundinuu Islaama Kiristaana hin jenne uummanni keenya guutuu warri nu bira dhaabattan kun hundi keessan Rabbi isin bira haa dhaabatu, Rabbi isin bira haa jiraatu. Rakkoo isinitti Rabbi hin fidini. Immootuyyuu gara gara keessaniin osoo lubbuun namaa ka deebitu taate lubbuu isaa nuu deebiftani. Garuu lubbuun namaa dadarte hin deebitu waan ta'eef malee. Kanaaf Rabbiin jazaa keessan isin haa kafalu, Rabbi isin bira haa jiraatu. Yaada muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Hawwan kana caalaa isin hin jedhu qabu. Garaanu isin eebbise, Rabbuu isin eebbise, Rabbi oliin isin haa deemu. Rabbiin akkana godhe kana isin hin godhin. Rabbiin kiyya waliin isin haa deemu. Rabbi waliin isin haa deemu. Akkanarra waan isin hin jedhu hin qabu. Daa'ima tanaa du'aa naa godha. Rabbi si haa guddisu naan jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam. Bakka muitii Anwar. Inshallah namni kun beekanii isaan bicha hundarra nu hundeetti jaamte. Anwar muitii godhi. Akkana. Muitii godhi Anwar. Okay. Anwar muitii godhi. Sabbo Ikraam sagaleen koo Ikmaa sagaleen koo jira al tokko namoonni as jala jirtan. Al tokko muitii godhadhaa ishee waa tokko hin dubbadhaa. Namni as jirtanu haadha keessan abbaa keessan kanaa fi yaa'u haadha gaddaa isheen kun haadha manaa mucaa obboleessa keenya dheengadda miidiyaa irratti fidamee gorra'ameeti. Isheen haadha manaati. Inni kun ilma daa'ima xiqqoodha. Isaan tokko haadha, isaan tokko immoo abbaadha, isaan tokko immoo jaarsa biyyaati jechuudha. Warri kun Arsiidha. Galatooma biyaan isaan gayonaatti qarshii miiliyoona 1.2 nu buuftanii jirtu. Namni hundinuu qarshii 50,000 kaasee akka inni hirmaatu ammallee waamicha inni isiniif godha. Waan galchuu dandeessanu tarii balaan kun utuu mana keessan galee 50,000 miti 500 miiliyoonni baasuun keessan hin oolu. Rabbi mana keessan hin galchin. Cinaa dhaabbannu warri share godhaa jirtan waan kennitanu dhabdaniillee jazaakumullahu khairan, kun gargaarsa guddaadha. Gamanumaan baay'ee namatti ulfaata. Maatii kana irratti silaa akkana dubbachuu hin qabnu ture, garuu dirqama dhugaa jiru baruu waan qabdanuuf ይህ ወንድሞቼ ኦሮምኛ ቋንቋ ለማሰሙት እንግዲህ ባለፈው ባያችሁት ቪዲዮ የእናንተ ልብ የብዙ ሰዎች ልብ ተነክቷል። በጣም ያን ቪዲዮ አይቶ ያላዘነ ሰው የለም። እንግዲህ እነዚህ ቤተሰብ ነው፣ ለሟቹ ልጅ ቤተሰብ ናችሁ። እኛ ከኛ የሚጠበቀው ገዳውን እንዴት ሆነ፣ እንዴት ተገደለ፣ ለምን ተገደለ የሚለው የእኛ ስራ አይደለም፣ የህግ አካል ነው። ሌላ ደግሞ እግዚአብሔር አላህ ይፈርዳል። እኛ ከኛ የሚጠበቀው ምንድን ነው? መተባበር ነው፣ አብሮ መሆን ነው። ለእኛም እናት ናችሁ። ወንድማችን እንደሞቴን በማሰብ የምንችለውን ነገር ማድረግ ነው። ይሄ የነሱ account ነው። የሟቹ አባትና እንዲሁም ሚስቱ ማለት ነው። በእነሱ ሁለቱ ስም የተከፈተ account ነው። Already ለነዚህ ቤተሰብ እንድረስ። ከዚህ በፊትም ሶስት ልጅ አላት እኚህና ሶስት ልጅ አላቸው። የመጀመሪያ 19 ቤት የመጀመሪያው ልጃቸውን በማይታወቅ ምክንያት አጡ። አሁንም ሁለተኛ ልጅም እንደዚሁም ጠፍቶ የት እንደገባ እስካሁን አልተገኘም። ይሄ ሶስተኛ ልጅ ግን ወደ አላህ ፊት ሄዷል። እንግዲህ ለዚች እናት እንድረስ። ያላችሁትን በዚህ account እያስገባችሁ thank you፣ መልካምነታችሁን አሳዩን ማለት ፈልጋለሁ። እንቀጥላለን። ኢክማ ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ኢክማ qarshii meeqan iyyatamee haadha keenya kanaaf waan galchuu dandeessu? Tokkoffaa haadha kee. Ikimaasiin gara gadii callisii, ikimaasii olii, ikimaasii onnee ofirraa qabdu. Wallaahi namni kun bahitanii isaan bichaa miti, ijji nu mara jaamte. Rabbiin duraan dursee alaalii kennaa fi maatii kenna sabrii dhuma hin qabne nuuf haa kennu. Anillee inshaallah wallaahi kanan duuba anillee biran dhaabbadha. Waan ji'a tokko 50,000 nin ergaa, achiin boodallee ji'a kaaniin boodas nin ergaa fi du'aa inaa godhaa fi akka Rabbiin caffee jannataa keessa nu qubsu. Ikimaa maqaan kee sirrii manni galatoon bareeddu koo, jecha siif hin qabu. Bakka jazaakumullah follow naa. Namoota Maqaan kiyya Ikmaadha. Namoota isaanii ji'a tokko Dhalattuu tokko Arsii Bahaati aanaa Munessa. Ikmaa, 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 way. Ikmaa qarshii 50,000 damoosa ishii ji'a tokkooti yaa jamaa. Damoosa ishii ji'a tokkooti kan ittiin gadhiisaa jirtu. Hundi keessan wanni gootan yoo jiraate namoota akka namaa irratti hirmaatan boriifis isin fayyadu. Ishee follow godhadhaan isin jedha. Ikmaa koo jecha siif hin qabu. Irra deebi'ee maqaa kee booddee illee nan waama. Jala teessee aamiin jettaa waan yaaddee kennatti argadhu milkaa'e ol ta'e homaa jechuun hin danda'u, kanuma qofan siin jedha, nagaatti. Ishi rakkoon qabu inshaallah. Thank you haadha koo. Obboleettii keenya Ikimaa lammaffaa akka salaamu alaikum. Wa'alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu, nagaanii? Alhamdulillah, nagaa kooti. Mee qarshii meeqa dhiyyattee obboleettii keenyaa fi Ikma maatii keenya kanaaf? Qarshii 50,000 qarshii ji'a tokko nan kenna. Tokkoffaa haadha keenya rabbi sabrii haa kennu. Baqa simmeetii keessan jijjiiraa. Maasha Allah. Jazaakumullahu khairan. Hikma ji'a Lammaffaa tokko eessarraa? Lammaffaa obboleessa keenya rabbi araaramu caffee dargaggoo jannataa rabbi isaa haa taasisu. Amiin ya Allah. Baqa hin boo'ina amma bakka ay miira keessaa baanee zallee hojiin hojjedhu waan ta'eef to'attu hojjetu bakka dhiisaa amma ishee ahun kasimmeetu tura amma simmeetii keessaa ba'a bakka anis hojii akkan hojjedhuu fi Guyyaa 3 naa hafee qarshii ji'a tokko 30 kanarratti hin galchaaf inshaallah. Hikmaa eessarraayi? Arsii bahaati maqaan Hikimaadha. Hikimaa Ibraahim. Galatoomii. Hikmaa galatoomii qarshii 50,000 bakka jala taa'ee aamin jedhi booddee illee maqaa kee na waami. Ishi Hikmaa eenyuti ati? Hikimaa Ibraahim. Bakka nagaatti hikmaa. Hayyee. በጣም ይከብዳል። ፎሎ ባኪ ሲጎዴራ ጀለና ቱሪ እሺ obboleettii kan keenya dubbadhu taansee dubbadhu sin buusaa ofumaa keessa hin dubbadhaa ishi ishi ofumaa muyitii kaasii dubbadhu obboleettii kiyya bannaati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Tuuni maqaan kee sirrii fi eessarraayii qarshii meeqan iyyatte maatii kana fuula qabdi? Inshallah maqaa koo himachuus hin barbaadu haa ta'u.